Hiriyaako atanaaf nam tokko miti siin qabaachuu koottan boona tokkoon kee anaaf nam kuma haasawa bareechuuf miti onneema koo keessa jirta sin jaalladhaan dhugu ati akka riyyaa bara kanaa yoon argadhinetti siqxee gaafan dhabee nan baqattu jaalalli kee makaan qabu ana taatee naaf jiraatta diina kootti nan hamattu dhukkuba koo dhukkubsattee kolfa koo moonaa kolfita dubbadhee yeroon si miidhu na hubatta naaf obsita hiriyyaan isa akka keeti kan kufaatii namaan feene kaayyoo namaaf nama tubu walumaa galatti atadda naaf jiraadhu hiriyyaa koo siin ibsuudhaaf namni sadi hanga fedhe yoo miidhame bakka yaade numa gaa tokkoffaa namni guyyaa hamaa obsaan dabarsu namni guyyaa ulfaataa keessatti ciniinnatee obse wanti hundi akka dabru hubatee irra dabru dhugaan isin hin jedhu bakka yaade ga'uun isaa hin oolecha haala ulfaataa keessatti meeshaan jabaan ati qabachuu qabdoo jiraate obse gaafa obsitee ciniinnatee kutattee irra dabaruuf murteessite wanti sitti ulfaate hundi siif salphachuu eegalama lammaffaa namni abdiin kutan hanga fedhe yoo sitti dukkanaa'e wantoonni abdii si ta'an nama si gargaaru qarshii nama hunda yoo kadhabdu ta'e gonkumaa abdii kutatin maaliif jennaan rabbii yoo ati kufte si khaasu yoo namni hundi sitti garagale si wajji jiru qabda waan ta'eef sadaffaaf inni dhuma namni bakka itti deemu beeku hanga fedhe yoo tures bakka yaade ga'uun isaan oolu gizee hunda kaayyoo tanteetiif jiraachuuf murteessinaan wanta baateef wanta yaadduu fi bakka itti deemtu san qofa laalaa imallaan har'a bakka yaadde ga'uu dhabuu dandeessa borullee ga'uu dhabuu dandeessa na amani garuu wanti ati har'a gootu kun hundi isaatu walitti dabalamee akkuma ati achoo baaste innilleen bifa bu'aatiin sitti asuu deebi'u